Yaa Reedii dhiisi malee na adabuufi. Wayyoo na adabuufi, Oromoo na gargaara. Wayyoo na adabuuf deeman ijoolleen Kaayiroo walitti qabamanii. Yaa Oromoo na gargaara, na adabuuf deemanii, na adabuuf deeman. Hin sodaadhe yaa Oromoo, hin sodaadhe, ani sodaadhe, na adabuuf deeman ijoolleen Kaayiroo. Hin sodaadhe ani, na adabuuf. Wallaahi wabillaahi, Fatiyaan yoo naa dhageeffattu isillee yoo jiraatte. Fatiyaa, eessayyuu dheessi, eessayyuu dhokadhu. An biyya sin galchisiisu. Ummanni biyya si galchisiisuuf si barbaadami. Waraqata qabaatuu miti, maa lammummaa biyya kanaa qabaanne seera biyya kanaa cabsitee jirtaati. Seera biyya kanaa cabsitee si gaafachiisa malee waa'ee bixaaqaa keetiitti si hin gaafachiisu. Bixaaqaan kee dantaa keetti barbaaddu, yoo waa'ee bixaaqaatiif si gaafatan si baasaan. Garuu adabbii seeraa jala ooluu qabu. Xiqqaa guddaa yaabbatti dhalaan si namni, bultiin namaa si namni, daa'imti si namni, bakka hunda seenteetiin hin argite. Macarrashaadha bar kun. Namitti ani nama godheetiin isirraa dhoorguudhaaf dhaqe maqaa na balleessitti, rabbiif rasuulitti jedhaatini. Ani sirraa dhoorguudhaaf deeme bar. Jaarsa wajjin atumuu deemte nama sodaadhu. Ati nama sodaattu, seerri akka seera akka sodaattu immoo sin garsiisa. Seera akka sodaattu mana murtiitti irratti dhiyeessa sinis. Poolisaan sin barbaachisu. Zanaa adii kararra deem. Wallaahi wabillaahi, poolisaan sin barbaachisu. Mana murtii si dhaaba. Mana murtii si dhaaba. Jechi kuni qofti si gaasiif. Ila, jechi kuni qofti si gaa. Mana murtii si dhaaba. Asirratti si dhageessa akka uummanni si waraabbatu. Biyya kanatti immootu namni waa'ee biyya kanaatii fi argite nama biyya kana jiru maqa balleessii irratti raawwate meeqa akka dabamu deematin ilaala seera jala. Wallaahi wayi lafatti yoo atamata 10 gadi dhuyde an Reeduwaan Adam qobaan na dhalche. Ofii na xuyxeemi. Ani seeran si gaafadha malee akka uummataa sin doorsisu. Hidhaallee sin doorsisan. Qabsiisuu biyya si galchisiisuudhaan sin doorsisan. Maaliif jennaan, daangaa darbite, seera biyyattii cabsuu bira darbite. Nu bira darbite, seera biyyattii cabsaa jirta. Mootummaa biyya kanaa tuffatte ati. Maali jennaan, nama public irra bahee waan anamma jechisiisan deebi'ee jedhu ragaa ofitti hin bahu. Sii galee? Ragaa ofitti hin bahu jechisi asumatti sin dhageessa. Baalagummaasi. Maal rabbi jedhi, namni dhuma bar na tuqu jechuun dhuma. Wallaahi wabillaahi, namitti ani jireenya isii guutuu jiraadheef har'a natti deebitee akka sareetti na nyaatti. Yoo geemii mo'amtee Reedii, ati miti aarii kee kan ba'attu. Engadda jaartiin isaa maal jedhaa tureeti? Mammaaka mammaaktee jechuudha sini galee. Kirrii marree haada kutaa kibriitiin lokkosti jettee viidiyoo sana siniif hin gadhiisa, gastii namaa gartee sisiin na arrabsaa turte. Takka jedha. Sini galee taragaaggaa'u jenneeti malee wal dhiisuun hin jiru jettee gastii namaarra isiidhaa haasoftu dubban godhee waraabbadhee lafaa qaba. Kunno haada maarree maarree, daddafaa tap tap naa godhaa, tap tap naa godhaa. Yaa, tap tap naa godhaa. Hoo boo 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 boo, wallaahi wallaahi wallaahi, viidiyoo kiyya deemaa laalaa. Deemaa viidiyoo kiyya laalaa, viidiyoo nan gadhiisee dhufe deemaa laalaa, nama namaan na fuunfachuu dhufanii na tumuu dhufanii malee. Eengadda teessee gastii namaan na arrabsite. Natti hin boo'in anta, natti hin boo'in. Natti hin boo'in. Deemaa laalaa. Deemaa laalaa. Wallaahi na dhiisaa Oromoo. Na dhiisaa, nana nagaranyaadha. Ijoollee Kaayiroo guutuu wajjin wal lalti. Namni waan qabne akkanatti itti duulama. Ijoollee biyya Arabaa na jaallatullee akkana jibbanuufi bar. Indee yoo geemii mo'amte Reedii, anatti aarii baattaa teessee. Maa cufattee hin bahin? Anaayyuu na cufsiisanii na baasanii mini. Maa isiin nan arrabsiin live banattee, ati maaltu siin ga'e Reediyyee? Siin kabajaa, siin jaalladha jeesi. Sadaqaa yoo dhabde, yoom sadaqaa dhabe? Yoom kadhadhee? Jaartii keetu teessee abaaboo takka, abaaboo lama jettee kan isiin kadhadhu isii dhaban. An kan jaartii hin qabne iyyuu, an kan jaarsa hin qabne iyyuu adabadheen taa'ata, abaaboo lama jechuun hin qaanfadha. Hin sodaadha ka. Hin barbaadu an. Kan jaarsa qabdu iyyuu gabbaatee kadhataatti mina gabbaanyini. Maanaan qofa sadaqaa jetta. Indee adabamuu qabdi Fatiyaan. Waaw, adabamuu qabdi ka Fatiyaan. Fatiyaan adabamuu qabdi. Waan isiin obbolaan qabneef, fira hin qabneef. ለራሴ ወንድ ነኝ፣ ወንድ የሆነ dhiira kan jettu mee kottuu na adabii, poolisii fudhadhu kottu, waan feete fudhadhu kottu. Nama kabajeetiin live irraa bahe. Gizeen bahu Reediin taa'e hin sobdi. Viidiyoo wayiitu isin nu waraabde hin jiru. Viidiyoo deemaa laalaa na jala. Deemaa viidiyoo laala, warri viidiyoo laaltaniif tan takka takka barreessa. Laaltanii dhugaadha moo dhugaa miti? Warri dhugaadha jettan lama lama barreessa. Warri dhugaadha jettan lama lama barreessa. Warri viidiyoo argitanii dhuftan lama lama barreessa. Warri viidiyoon gadhiisee dhufe. Sobaare maaf soba jedha taa'ee. Na barbaadaa turre jarri. Na fuunfachuu dhufani kaa. Waaw! Ara! Wallaahi, ወንድ ነኝ ለራሴ። Nama takka gargaarsa nama takkaan fedhu. Dharaasee wandi na dhiira kan jette na adabdume adabamuu qabdi jedhe kaa reediin keenya adabamuu qabdi. Yaa reedii dhiisi kaa kottu na adabi kaa dhiisi kottu na adabi. Yaa reedii dhiisi malee na adabuufi. Wayyoo na adabuufi Oromoo na gargaara. Wayyoo na adabuuf deeman ijoolleen kaayiroo walitti qabamanii. Yaa Oromoo na gargaara na adabuuf deemanii na adabuuf deeman. Hin sodaadhe yaa Oromoo hin sodaadhe ani hin sodaadhe na adabuuf deeman ijoolleen kaayiroo. Hin sodaadhe ani na adabuuf deeman ijoolleen kaayiroo na adabuuf deemanii. Hin sodaadhe hin sodaadhe hin sodaadhe na adabuuf deemanii. Na adabuuf deemanii. Na adabuuf deemanii. Na adabuuf deemanii. Namoota kabajeetiin bahe barra sirraa gizeen ba'u. Hindee isaatuun horkiin maaliif namni na horkee dheetan sini gadhee. Gizeen taa'ee dhaggeeffadhu. Hiikuu na dhiisi deemii viidiyoo laali hiikuu. Urgoo እንዳትልኪብኝ ውጪ ከዚህ urgoo. ውጪ አንቺ ለነሱ ነው የምታግዢ። Hedduun si arge urgoo. Baay'een si kabajaa baay'een si jaalladha. Duraatu qulqulluu turte ati. Naman fakkeessine nama gidduun seenu si galee akka waan hin nagaranyaa ta'etti dubbataa jirta. An garuu ragaa nama meeqan qaba. Ragaa nama meeqa urgoo. Oh, soba koo deemaa viidiyoo koo laala. Adabamuun qaba. Sadaqaa dhabdeetu iyyoo akkana taati. Yoomaan sarree diidhiisi malee. Oromoon ni beekti bara akka jaartiin kee teessee abaaboo lama abaaboo sadii jettee kadhattu. Anaa mee Oromoo. Ani anaa abaaboo takka abaaboo lama jedhee kadhatu na agartanii gizeen namni naa kennu malee. Mee siin agarree warri jettan takka takka. Si agarree warri jettan immoo lama lama. Wallaahi laazim takka abaaboo lama jedhee kadhadha. Lillaahi gaa akkuma namni nyaatu gaa baay'isee akka jaraas yoo hin nyaanne numa nyaadha. Numa naa kennan. Numa naa kennan. Eni fudhadha ganama naa kenne laayif godina kee wadhanaa guuta namni na jaallatu malee dila kana giiftaran qabu. Namoota na jaallatanutu puush na godha. Si galee adabamuu qabdii jedhe reediin. Yaa na fuunfachuu dhufanii ree jaarsaaf jaartiin? Na fuunfachuu dhufanii ree? Qoy na fuunfachuu dhufanii? Oh, adabamuu qabdi. Waayee ijoollee kaayiroo natti kaatee na adabuu Oromoo na gargaara. Maal obboleessa qabu haadha qabu abbaan qabu na gargaara bannaataachuu na gargaara. Wayyaa Oromoo na gargaara ati adaraa rabbii na adabuu deeman na qalanii na saqalanii rabbii na kennuu deemanii. ለራሴ ወንድ ነኝ እጋፈጣለሁ። Garuu nama lamaanatu natti dhufu watu hin ta'in dhalaa nuti siidunaan poolisii natti fiddee dhuftu yookiis qobaa natti dhufu ወጣላታለሁ። ከዛ ኧረ ወላሂ nama lamaan na fuunfachuu dhuftanii si fuunfachuu dhufanii Fatiyaan ijoollee kaayiroo guutuu wajjin wallalti. Namni sii wajjin hin wallaliin hin jiru. Oromoo bar obseen gadi ba'e bar. Obsee, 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 obsee. Waan kana waan ijoolleen biyya Arabaa na jaallattuuf akka namni na jibbuufi bar. Kan jarri na tuttuqanii ana adabadhu deebiin deebisaaf qaba. Eenyutu eenyuun sodaata? Kazzaan ijoolleen biyya Arabaa na jibbiti. Akka ijoolleen biyya Arabaa natti duultuuf. Wow, this is crazy. Oh. Wallahi ni ማንም አይጠላኝም። Mee ijoollee biyya Arabaa na jaallattan onni diimtuu na barreessa. Wallahi na beekan. Eenyutu miskiina jibba? Eenyutu quufaa jibbee eenyutu miskiina jibba? Maaliif nama rakkisee na jibban ijoollee biyya Arabaa? Kanaan jara rakkisee moo? Jaran tuqee moo? Jaran arrabsee moo? Qimamochee thank you jechuun ala. Qimamochee I love you jechuun ala. Maaliif isinitti balleessee ala? Dhugaa taa'ee reediin na arrabsaaraaf gale bar namootni baay'een na keessaan naa bilbilaartan dhugaa wallaahi wallaahi inni taa'ee sadaqaa kadhatti inni nu ni adabna jedha inni na akkamiin godhare ergan bahee ofittiin wallaahi namootni naan kabaju natti dawwalu natti dhufu jalaan natti seentanii shi maal godhu shi isa narraa adamsiisaati laayivii irraa naa baasaanis ni ba'a akka nama sodaateen ta'ee bar akka nama sodaateen ta'ee si garee. Sana baasaa laayivii irraa isa na baasaa. Kilmaan takka waa'ee kiyyaa akka dubbatu hin barbaadu. Bas. Fati. Yaasoo. Bakka ofirraa inni ba'ee jira. Yaa bakka akkasii yoo naa baastan No. baay'ee. Na dhagaye. Inni bahee jira. ልጆች በውስጥ ሲደውሉ አዳምጪ አዳምጪ። እሱ ወጥቷልና ማለት ነው። ከአሁን በኋላ እንትን አይልም። ገብቶ ስለ አንቺ አይናገርም። አንቺ ውጪ፣ በቃ ይበቃሻል። እሱም ተናገር፣ አንቺም ተናገርሽ። Enough፣ ይበቃል። ስለዚህ ውጪ አሁን። የላ።